Hiika guddaa qaba miilli sadanuu. Inni tokko nagaadha. Inni itti aanu jaalala. Inni sadaffaan tokkummaadha. Ala nagaadha jennu Jimmaaf nagaan waa hunda caala. Mootii Abbaa Jifaaruu nagaan hunda caalaa jedhu. Yoo nagaan jiraate bahanii galu. Yoo nagaan jiraate warra fuudhanii ilmoo argatu. Yoo nagaan jiraate qotanii gombisatti galfatu. Yoo nagaan jiraate waa hundi jira. Kanaaf Jimma bunallee biyya isaatti argame alaga nama dhugee ka'u keessummaan isa ta'u, araaraaf isa ta'u, kadhaa rabbi isa ta'u, bunaaf nagaan dhabinaa jedha. Nagaan qe'ee keessanii hin bahin jedha. Yoo nagaan jiraate wanti hundi jiraata. Bahanii galuudhaa nagaa barbaada. Barachuudhaa nagaa barbaada. Hojiidhaa nagaa barbaada. Ofiin nagaa ta'uun, ollaan nagaa ta'uun, rabbiin nagaa ta'uun, duniyaadhumti nagaan ooltee buluun Jimmaaf hiika guddaa qaba. Miilli lammaffaa jaalalaadha. Jimmaan kanadha. Mashkaan waa hundaa jaalala. Qulfii jechuudha makfacha. Dhuguma immoo. Yoo jaalalli jiraate ol fuuta. Yoo jaalalli jiraate jiraatama. Jaalalli madda waa hundaati. Jaalala keessa irra walii darbuu jira. Hammeenya dhiisuu jira. Haaloo qabachuu dhiisuu jira. Minni sadaffaa tokkichummaa. Yoo tokko hin taane akka masubaaf callee cittee facaateeti. Yoo tokko taame giidoo cima, hugna cima. Rabbis nama gargaara. Bineensa keessaa mixiidha miti siin bicuun wal qabdee laga ceeti tokko taate. Yoos wal mixii tokko ce'uu hin danda'u. Biyyis akkuma kana. Yoo tokko hin taane hin diigama. Hin fayyadus. Tokkummaan irreedha. Tokkummaan barbaachisaadha. Keessa ilmi namaa